هايا namaan sabrii jechuudha dhufne maaliif bifuma dandeenyuuni wal jajjabeessina jechumaa fi gama kanaan dhufe bifuma dandeenyuuni sabri imaana waliin jenna maaliif jennaan dur gaafa biyya jirru gaa walitti dhufneeti wal jajjabeessina amma gaa wanni hundinuu haalli hundinuu mijaa'eeti gaammaan tana yoo walitti illee dhaquu hin dandeenye bifuma dandeessuun sabrii imaana waa waliin ja'amaatiitu jira jechumaa fi gama kanaan dhufe jechuudha akkanatti odoo waa dandeenyuu hin dandeenyu jennee usneetuma taa'uu qofaa miti namni ati nama ifii kana jajjabeessuun hajiru yooniidhaan nama kiyya tokko jabeesse huunilleen jabaa kiyya sannaa jabeesse jechuudha akkasii kanaaf caffeen qooda nu biraa qaba akka oromoodhaatitti akka nam tokkootitti odoon ta'e akka oromoodhaatitti qooda nu biraa qaba nama oromoodhaaf sagalee tahaa ture nama oromoo tanaaf waan adda addaa godhaa jiruusi gartaniimi kanaaf namni kun akka nam tokkootitti akka baqalaawaadhaatitti hayyuudhaan jaannaaf akka kiyyatti naaf caffeen hayyuudha isin akkaataatti hiikkattan gaa isiniifitu beekaa gama kiyyaan caffeen naaf hayyuudha naaf beekaa kiyya namaanii waan takka illee irraa babbaradhu irraa tokko jechuudha almuhim kanaafuu maaliif hayyoottan ni jirani akkuma jiranitti gam tokkoon inninis naaf hayyuudha jechumaafi kanaaf rabbiin caffee haan haa jajjabeessu rabbi rahmata haa godhu obboleessa isaatiif caffee immoo rabbi haa jajjabeessu akkasuma maatii caffeetiif rabbiin sabrii haa kennu obboleessa keenya kadue obboleessa caffeedhaatiifis rabbi rahmata haa godhuuf jannata isaa rabbiin haa kennuu fi dilii isaa hunda rabbiin irraa haa dabruu fi ijoollee isaa rabbiin haa jajjabeessu maatii isaatiillee rabbiin haa jajjabeessu namni kun waa hunda waan silaa inni ba'aa silaa inni baadhatee deemuu danda'u hunda facaasee deemee jechuudha duuti sun isin hin mari'attu du'a wanni jaan hedduu badduudha isin hin mari'attu yookaan haadha mana isaa tadhaltee ciistu faadhaa taatii yookaan biyya hin beekne taatii yookaan ati almuhim ilmi namaa kun akka jirutti ma jiraata ilmi dhiiraatis mas'uulummaa waa hunda fudhatee deemu faadhaa jira kanaaf yaaboo yoo kadanteessan taatan caffee qofarratti illee dhiisina namni kun nama faamilii qabu akka laalee arkutti nama faamilii qabu nama ijoollee qabu waa hunda gannaqee deeme jechuudha duuti ilma kiyyaaniif jala fuudha ilma kiyyattiin dhaammadha jaartitiyattiin dhaammadha hin qabdu kanaaf bikka jirtanitti isin hundinuu warroottan naannoo sanitti argamtan maatii obboleessa caffeedhaa jajjabeessaa cinaa dhaabbadhaa gartanii obboleessi hin jiru duraan obboleessaatitu maatii isaatiif kana hunda waan sila isaan barbaadan isaa godhaafi arra garuu hin jiru namuu mas'uulummaa addaa qaba namni tokko hatta kan kophaa isaatu jiru mas'uulummaadhaan deema yookaan haadha isaa cinaa dhaabbata yookaan mataa isaa waa godhuudhaaf fiiga waa hedduudhaa jira jechuudha kanaaf nuti hundinuu mas'uulummaa mataa keenyaa qabna akka baqalaawaatitti baqalaawaan dura mas'uulummaa inni fudhatu tan mataa isaati achi booda maatiidhatti gad deebita waan adda addaa goote jechuudha akkasii bara waan sirraa hafee ni bara nama kee rakkataa kee cinaa dhaabbattaa bara akkasiimi kanaaf wanni isin gootan wal jajjabeessuun haa baramu nurraa wal haa jajjabeessuun bikka jirtanitti wal jajjabeessaa bikka jirtanitti gartanii arraan tana caffeen akka nama kaanitti illee Facebook isaa bilaak godhuu baate gaddi itti dhageema gartanii dirqama namni taziyaa isaa san himachuudhaaf Facebook isaa profaayila jijjiiruu hin qabu profaayila gurraacha godhuu hin qabu gartanii namni kan arraan tana jiru boruniin du'aa beekuu danda'uudha qaba kanarra ifaa keessa jiru boruna dukkanootti beekuu danda'uudha qaba si galaami ati Facebook gurraachomsiteef dhiisteef
dhiisteef duuti isin hin mari'attu sii galee akkanatti abaluu waan akkana ta'eef gurraachomsee diimeessee hin jiru du'a bira duuti dhuftee siin kuttee jechuudha si duuba teessii bara na duuba teessii ani hin argu walaakin isin nagarti jechuudha kanaaf waan nurraa hin oolamne takka if dagachuun hin barbaachisu if dagachuun sin feesisu qophooytee eeguu danda'uu qabda simachuu danda'uu qabda gartanii du'a jechuun keessummaadha ani keessummaadha lafa tanaaf ani lafaan jiru tanaaf keessummaadha biyya fedhe yoon jiraadhe hattan oromiyaallee jiraadhu biyyumaan fedhe jiraadhu ani keessummaadha oromiyaa sun akka oromiyaatitti hafti bittiin akka keessa jirtu ni hafti jechuudha baqataan biyya feete jiraadhu feetu afrikaa jiraadhu feetu awurooppaa ameerikaa kanadaa biyya feete jiraadhu hattan biyya arabaa keessa illee jiraadhu ati yoomuu taanaan baqataadhaa beeki fittii bitan fittiin laaliin gowwamin an biyya abbaa kiyyaatiin jiraa biyya gurguddatteen jiraa habiibii dubbiin tun dubbii kijibaati ani baqataadha atis baqattuudha kunis baqataadha akkasitti baqataan an baqataadha jeetii fittii himi si galee baqataan kan waraqaa yoonichisaaritti guuttatee biyya lammaffaarraa biyya sadaffaadhaatitti fiigu san odoon ta'in nu hundinuu warroottan lafa tanarra jirru hundinuu xiqqaa guddaan keenya beekaa wallaalaan keenya piroofeesaraa fi dooktarri keenya sheekaa fi shariif keenya nuti hundinuu baqataadha baqattummaa keenya wanni beeytuun atiintu waan lafa tanarraa deemtuufi irratti waaruu hin dandeessu akka feetetti irra jiraachuu hin dandeessu jechuudha hanga irra deemta san booda miila si jalaa fuuti san booda miila keessa jalaa fuuti ati waa meeqa Itoophiyaa tana keessatti biyya teessan san keessatti godhatee yaabo boruun galuudhaa deemaatii mee du'aa inaa godha mee eebisaa jedhu isiin garuu dhuftee edana si keessaa fuute jechuudha si galee namni itti himattu hin jirtu du'a garuu qophooytee eeguu danda'uu qabda kanaaf caffeen gurraacha hin goone waa takka illee hin goone namni kanaaf hedduun beeksisu amma namni akka caffeedha hin beeksisu innis xabii akka xiyyaa qaba anamma waan fedhe yoo wanni feete yoo taate gurraacha hin godhu kuni amalumaan hanga burraa abbaan fedhe ni du'aa miti feesbuuka kiyya gurraacha hin godhu abbaan fedhe nama hedduun dhabne amma dura bar hayyoottan hedduu dhabne hattan artistii silaa jaalannu kan akka caalutu dhabneemi takkaa ani akka baqalaa wadaatitti piroofaayila illee isan godhanne feesbuuka kiyyallee gurraachomsine waa takka maaliif waan gale waan hin beekuufi waan dhufaa waan beeynuuf jechuudha si galeemi duuti waan nurraa hin oolleef akkanaa je'ee gurraacha godheef duuti sun hin haftu dhiiseefis duuti sun hin haftu si galee arra ifaadhaa boru dukkanaa beekuu danda'uudha qabda atiin arra ifaa keessa jiru borummoo natti dukkanootii beekuu danda'uudha qabda si galee kanaaf yaanaas ifin dagatina ammoo bikka jirtanitti wal jajjabeessa ustaniituma akkanatti taa'uu qofa odoo hin ta'in bilaak gooteetuma akkanatti wanni ta'uu odoo hin ta'in gurraacha gootuu godhuu baattu waa takka haadhatee obboleessa kee kaseraa du'e ati feesbuuka jijjiirteenii miti kalara san jijjiirteenii miti kan ibsattu no wanni ati gootu sitti himu wanni ati gootu biyya namaa tana dhuftee jirta obboleettiitti iyo obboleessa keessa nuti hundinuu warra gurguddaa ummata gurguddaa ati maa hin gorsine ati maa akkana hin goone jee namuu akka daa'imaatitti gad deebi'ee biyya halaaqatu malee nuti hundinuu waan san bira hunnee jirra akka Oromoo dantaa teenya wallaalleetii wayyaane jala fiiguudhaa fi kaan jala fiiguudhaa wanni taanaami dubbiin namuu silaa ani waan hin dhufeef beekee atis waan dhufteef beekee kunis waan dhufeef beekee silaa irraan tana as hin jiru garte as hin jiru jechuudha wanni godhuu qabdu haati ta'e odoo lubbuudhaan jirtu waa godhiif obboleessi kee odoo lubbuudhaan jiru waa godhiif rahima kee maxxanfadhu rahima kee fitti qabi aalii ta'e fitti qabi irraan fagaatiin si gala ammoo warra keessan yoo isaan
gartanii yoo dhukkubsatan dafiitti waa ergi hatta liqeeffatteetillee waa ergitu ammoo liqii namaa sangalchuun irraanfatin liqii namaa sangalchuun irraanfatin sigaleemi yoo akka tasaa wanni takkallee si harkan jirre liqeeffadhu nama sitti dhiyaatu nama si liqeessu hasin dubbanne garteem yoo wal dhabdellee nama akkasii san irraa liqeeffadha nama si liqeessee sin dubbanne jira beek yoo hatta wal dhabdellee nama sin himne garteemi hatta yoo wal dhabde akka feetetti wal dhabde yoo mataallee wal dhooyte hasin himne jira garuu gaa kanammaan tanaa kun nama hima xiqqishoo sii godhallee si hima rabbi nama akkasiisan naman godhin rabbiin nama akkasiisan naman godhin wanniin ajjibburraa nama xiqqoo namaa godhe nama hima nama xiqqoo sii godhe garteemi abalu kanattiin godheef jee himu gartanii san sun hin ta'unaaf sii galee wanni gootan haati tee yoo kaduutee ka jiraatu taate bikka jirtutti teessee sadaqaa irraa baasuu dandeessa sheekticha tokkotti qarshii ergitee yookaanum nama tokkotti maallaqa ergitee yaaboo haadhatiyyaa narraa du'eeti mee isisaniif du'aayiidhaan godhuufi fedhaati mee hoodhuuti nyaataa fi kana gartanii godhaati masgida geessaa nyaata du'aayi goosisaana hatta yoo manaamatti illee garte du'aayi gogodhiif isii yoo duutee ka jiraatu taate isii fayyaa qabduufuu godhi isii fayyaa qabduufuu akkas godha caffeen dhugatti namaan akkam hedduu jaaladhu irraa tokko namaan akkam hedduu kabaju irraa illee tokko nama akkam nama keenya ka Oromoo kanaafillee gartanii booharsulleedhaan waan takka illee ol ba'ee himuu irraa tokko silaa namootan akka caffeedhaaf nuuf heddummaatanii nama je'ee hawwurraa tokko jechuudhaan gaa nama keenya kanaatitu sooshaal miidiyaa kana sodaata waan inni sodaatu naaf hin galle namni ol ba'ee hogga namni irraa du'e feesbuukaa gurraachomsu maal irraa sodaatta nuti hundinuu tokko uummata wal sodaachuu hin qabne bar nuti hundinuu wannummaa wal sodaattaniif hin jiru nuti hundinuu tokko hay ilma namaa akkamitti sodaatte lakkaa rabbii keetuun sodaanneeti wanni sodaachuu qabdu rabbii kee tokkicha sii galee akkana jettanii sodaatina lakki abaluun na beekaa abaluun sun kasi beeku sitti himu yoo fakkeenya anii kun yoon hin as jiraadhe as biyya tana as jiraadhe namootan as na dura jiran suni yookaan namootan bikka biraan na beekan suni yeroo xiqqishoo saniif na beekan garuu eenyummaa kiyya nan beekan eenyummaa kiyya kan na beeku faamilii kiyya jechuudha faamilii kiyya warroottan amma deeman kun karatti walitti dhufnee karatti wal barree yookaan wajji teessee wajji duwidee si beekanii miti atiin kun yookaan beekaa lafa laalaa deemtaa haala jireenya tokkootiif yookaan haala nageenyaatiif gartee jireenya kee kana dabarsuudhaaf gajjettee biyya namaa kana keessa gartee yoo duraan shiftaallee taate biyya namaa tanatti gajjettee deemuu danda'uu qabda akka baqlaawaan amma asitti biyya akkaan fedhetti dubbachuu danda'u keessaan jira garuu haa ta'u akkamittiin deema akka miskiinaatittiin deema gajje'eetiin deema na harka hin jiru waan rabbiin naa kan alhamdulillah jeetiin fudhadhe jechuudha na harkaa jennaan beedeen maaltu dhufa khabbuuni dhufa jechuudha shufuuniin khabbuuni fiddi waan ta'eef shufuuni hin ja'ina wanni jiru dheebiidha ija namaatii fi kanaa jira qalbiin namaatuun badduudha si galee ati waa takka illee hin beekne si biyya namaatti raarraan tana dhufe yoo ol baatee armaan tana naqabaa nagadhiisaa jette obboleessa kiyya obboleettii tiyya tuni haadha cibaada si waa takka illee hin qabne si afaan hin beekne si waa takka wanni hin jenne si akkaataatti deemtu hin beekne si akkaataatti uffattu hin beekne si galeemi aboo naqabaa nagadhiisaa namni babassi ajaa'iba akka baqlaawaatitti baqlaawaan maal laalanii beetanii nama na dura jiruu laalaan kullu man zayyak waan jaamaatii jira si galee nama na dura jiruu laala mawaaxinoota hedduudhaa jira warra na dura jiru warra hin dubbanne warra anaa kana qabeenyaanis ta'u fuudhee keessa na kaachuu danda'u si galee warra akka miskiinaatitti deemu kanammoo na yaamee hootu dila maaliif har'aan tan akkanatti hanjamtanaan je'ee gartaa jee qarshii waan qabuuf kana akkanan agarsiisee garteemi jechi jala na dabarsuu jira jechuudha si saboo lakkaa namni kun
beekaa mataa lafa qaqqabee deema malee nama qabeenya qabuu je'eetiin quudhee fi maaliin fudhaa barumsaan fudhadhee jechuudha. Maaliin godhaan yoo maaliin godha hoggasan na harka odoo hin taane anis kaayoon karooraan dhufeefsan galmaan gahachuu. Miskiinummaa assalaamu alaikum naan jettu tana keessaa yoomiin bahaa. Hogguu akkamitti anaa kana miskiinummaan assalaamu alaikum naan jetti boo naa fayyaa qabu. Sigalee salaamata narratti hin baafatiin sigalee diduu qabdan jechuudha. Ati fayyaa qabdu, si fayyaa qabu, si fayyaa jiheen qabu biyya namaa keessatti sanuu biyya silaa itti hojjettee itti jijjiiramuu dandeessu. Biyya silaa itti barattee itti jijjiiramuu dandeessu keessatti miskiinummaan assalaamu alaikum siin hin jahin. Assalaamu alaikum miskiinummaan siin hin jahin obboleessa kiyya obboleettiiti. Biyya namaa keessatti ijoollee teenya kaasatan ijoolleen biyya arabaa keessa jirtan. Wallahi biyya faranjiidha biyya faranjiirra biyya arabaatu irraa wayyaadha. Anaatitu siin hin jahin. Biyya arabaa ni dalagatta. Qarshii teetiraa mootummaa waa baasisiin hin jedhu fudhatteeti jirtuudhaan keessa kaa'etta. Karaa manaa hoggaa hafuura fudhachuudhaa deemtu babaasta malee ni baastu manuma silaa jirtu sanitti achumatti hafuura fudhatta, achumatti nyaatta, achumatti uffatta, achumatti dhiqatta, achumatti wanni taate jechuudha hojjette jechuudha. Asitti garuu asitti waan dalaynuu khamiilan qabneef baasna hospitaalaaf mootummaan nurraa mura. Warroottan baqataa biyya birootirraa fidaniif saniif nurraa muran waan adda addaatitti nurraa muran jechuudha. San booda maali inni nuti ji'atti fudhannu kuni akkuma nama suuraa nama agarsiisuu gartanii laaliituma deebisii akkas jechuudha. Laaliituma deebisiidha. Isaan man beekan warroottan nama lafa birootirraa dhufan biyya birootirraa dhufan baqattoonni biyya birootirraa dhufan kun isin beekan itti kannaniituma harkaa fuudhan harka mirgaatiin kannaniitii fi isaaniifis harka bitaatiin irraa fuudhan jechuudha. Artanii higammachiisan halkan takkichaasan ganama kaan ammoo waraqaa dhattee ergan kana hodha waan akkanaatiif kafali kanaas fuudhi kana akkanaatiif kafali kanaas fuudhi kana akkanaatiif kafali. Oduma jettu namitti duraan na harkaa nagadhiisa namichi duraan na harkaa nagadhiisaa jedhu sun hundinuu booda oduma jedhu khabbuunitti dhufe jechuudha dho'isatti dhufe jechuudha. Sigala dhufteemi biyya tana hogga dhufan biyya guddatte tana hogga dhufan dura miidiyaa irratti waliin fiigan. Qilleensa biyyaatii wajji wal barta. Afaan baratta. Sigala afaan baratta. San booda akkaataa hojiidhaa fi kanatti qabatan arteemi waan takka waan sirraa buut jira. Yo faamilii biyya irraa qabaatte faamilii teessan wanni goota. Achi booda alhamdulillah jettee teessa jechuudha. Waalaikum salaam. Akkasi jireenya jechuun akkana. Guyyaa keessaa kaatanii akka nama lafa jannataatitti dhufee yoo asii fifiidan rakkoodha. Rakkoo. Kanaaf bakka jirtanitti wal jajjabeessaa. Bakka jirtanitti wal cinaa dhaabbadhaa. Wal cinaa dhaabbadhu. Namni tokko yoo kawayin barbaada jiru dandeessu du'aa godhiif. Dandeessu waa godhiif. Sigale dadhabdu namatti ergi. Sigaleemi yoo namni tokko waa godhuuf danda'u ta'e waan kanaaf nama kanaaf waa godhuu dandeessaa jee wanni godhu hanqadhu. Ammoo Oromoon akka Oromoodhaatti wal haa jajjabeessinu. Wal jajjabeessaa. Nama silaa sagalee nama keenyaa ta'uu fi kanaas artaniimi sagalee nama isinii tahaa ture aw rabbis sabrii si haa rabbi si haa jajjabeessu jaadhaan. Yoo walitti illee aartan gartaniimi yoo walitti illee aara qabaatan nama san rabbi si haa jajjabeessu jechuun aadaa ta'uudha qaba. Aadeeffachuu danda'uudha qabna jara keenya. Aadeeffadha. Sababa siyaasaatiif kanatti wal dhabuutu mala. Sababa siyaasaa. Ammoo dhugaan sun hogga dhuftee namni walitti dhufuu qaba. Dhugaan walitti fiddi. Siyaasaan yeroodhaan walitti fiddeetti gargar si fageessiti. Gartanii inni paartiitii yaa miti isiin paartiitii bar amanumaatiitu hin beene malee jaarsaa fi jaartii warroottan paartii adda addaa madeeggaruu jira. Jaarsaa jaartiin yoo isin kaafaa yoo isin biltsiginnaa taate inni paartii birootii ta'a.
wanni walitti bitaa halkan wajjira fansan jechuudha sireentu walitti araarsite jechuudha walitti araaraman khalaas kifaaya sigalee dhumee jira jechuudha mana tokko keessa warra paartii adda addaa deeggaruu jira warra waliin nyaannee jira sigalee ammoo gaafa namni kun waa ta'e waliif booyan jechuudha silaan nama kiyya kan akkana godhuu baadhee silaan firraa fageessuu baadhee waan ja'amaatii jira kanaaf ijoollee teenya qaqqaalii bikka jirtanitti rabbi isin haa tiisu nutis bikka jirtutti rabbi nu haa tiisu biitti namaa biyya namaati ani biyya tanaaf keessummaa atis biyya jirtu saniif keessummaa hatta maaliif oromiyaa keessa hin taane Itoophiyaa silaa namni kanatti irra wal fixu tanaaf illee maan taane isaanis biyya saniif keessummaa bara gartanii keessummaa baruu irraa deeman biitti teenya akhiraa san dhaquudhaaf if qopheessuu danda'uudha qabna if qopheessa gartanii if qopheessa addunyaa tana jala fiina nuuf qabamuu diddee jirti xiqqishuma takka eegee si qabuu dadhabne xiqqishuma takka eegee dhugaa rabbi dadhabne ni qabnatti dadhabnee jira hifannee jira gartanii kanaaf haala mijaa'aa kanaan bifa dandeessaniin yoo wal birallee dhaquu hin dandeenye rabbi sabrii si haa kennu abaluu kiyya jechuun kajiru rabbiin sabrii isinii haa kennu waliin ja'aatti wal jajjabeessa okay amma namni tokko kan hamileen isaa cabxuu jira saboo namni keenya kun waa namallee hin jajjabeessu hajoo jira gartanii namnummaan duraan oromoo tanaaf sagalee ta'u joon arraan tanaan ka'ee abu abshir nuutiitu sibira jiraati jee yooniin hin jajjabeessine bo ummata naman jajjabeessine ummata rabbiin sabrii fi imaana rabbiin si haa sabbarsiisu hin jenne kanaaf maaliin godhaa hin dubbadhaa jeeti achi nafa namni kun akka namni kun hin dhabamne ani cinaa jiraachuudhaan qaba abshir nuutiitu sibira jira abshir jajjabeessuu danda'uu qabdaa beekee sigalee ati yoo waa takka illee hin qabaanne hanqa nama sibira dhufee gartee nama kana si wajjin jajjabeessu hanga arkattu ati abshir jee yoo keessa keessarraa illee waan qabaanne afaan qabaachuu danda'uu qabda abshir jettee yoo jajjabeessite kabirootti dhufa hawaa qabu sigalee saboo maal akkanatti abshir jettaa hoggasin jee yaa bu'ani wayiin hin qabneen abshir jaati ati wayii qabdaati hootuuti nama kanaaf waa godhi namni kun nama akkanaati jettee jabeessuu danda'uu qabda gartanii kanaaf bikka jirtanitti lafa jirtanitti warra keessaniif tola oolaa warra keessaniif faamiliitiif haadhaa fi abbaa keetiif yoo lubbuudhaan jiraatan odoo isaan lubbuun jiranii bilbiliitii assalaamu alaikum gartee dubbisi gaafa isaan lubbuudhaan kutan booyu oduu amiti odoo isaan lubbuun jiranii waa godhiif sigalee wanni gaariin san boodani sheenuuta akka sheenuutee sheenaa sitti nafne jabeessi warra keessan san cinaa dhaabbadhu sigalee ati biyya biraa jiraatteef taxawwarteef wanni taateef faranjooyteef warra keenya irraanfatin isaan san keessaa baatee beeki sigalee isaan san keessaa baatee karaa irra dabarteen irraanfatin karaa irra kuttisan hin irraanfatin sigalee karaa irra kuttisan irraanfachuun hin ta'uu beeki abadan akkana jetteen irraanfatin karaa irra dabarteen irraanfatin an biyya faranjiitiin jira jettee funyaan ol dhadhaabaan deemin atii fi kabiyyaa arabaa jiru walqixa irmaa kabiyyaa arabaa jiruutiitu sirra wayyaadha biyya namaa tana waa hedduudhas beeysaa akkaataatti deemtu yoon beene rakkoodha ijoolleen biyya arabaa boontee jiraatti dhugaa boonanii jiraatanii bara anama ijoollee takka hoggaan argu wallahi maasha Allah anja nama tokko hoggaan asii argu ay yaa wa'ati faa silaa rabbiin eesaa si fideen jaa dhugaa rabbi awwa silaati biyya arabaatitti silaa deebiteen jaa dhugaa anama nama tokko hoggaan argu hatta namni tokko haqaxxitaa ka Dubaay dhufuu jira suruu naaf hin ta'u namni dura saawudii arguudha qaba saawudii irraan Dubaay dhaquudha qaba biitii arabaa ajir malal balad hogga jennu biyya arabaatirraa Dubaay beeka sigalee kawaa hundaanuu uma hundaanuu nigdiidhaanis
nigdiidhaanis homo hundaanuu ta ittiin beekamtuudha isiidha jechuudha. Gartanii kanaaf dura odoo Dubaay hin dhayne Saawudii dhaqe qilleensa Saawudiitti wajji wal bare achi booda Dubaay dhaqe si galee biyya namaa ogga dheetummaa sustanii tuman tattaayina walitti qabamtanii hin taayina gir jettanii bikka takkatti walitti hin qabamina gargar facaa xabee akkanaa tana dhiisaa Oromooti dhiisaa waan akkanaa waan fokkottuu akkanaa tana dhiisa bikka deemtanitti akka wanniidhaa wal jala deemuu kana dhiisa wanni dhuftanii biyya namaa gargar bikka takka teessanii laaqanaaf biddeena hiraataaf biddeena faxaraaf biddeena nyaachuu kana dhiisa hiraataaf suuroo laaqanaaf suuroo faxaraaf suuroo nyaachuu kana dhiisa yikabdaa lukkuu si galami faca yaa akhi billah aleek jijjiirama fiduu danda'uu qabda hay hoggu bikka deemtanitti huccuu aadaa jechuun maal babar kun qaanyi daabar ani Oromoo malee nagare ummata keenya kana malee nagare qaba yaa akhi waan babbareedduu meeshaa elektiroonikaa jiraati kireemman adda addaata jiraati waan akkanaa kana fidaati ummata keenya kana babarsiisa huccuu aadaa jechaan tubartuun aadaa gabrummaadhaati ba siyade gabrummaa akkanaa tana firraa dhiisa tunni wal gabroomsuudha jaamti sa'a 24 ka Suudii ta'u huccuu aadaa zinja Oromoodhaa beekiga ka Dubaay keessa ta'u huccuu aadaa zinja يا أخي ما تتغير يا أخي غير نفسك هاي ما لكت يرون منوتو أدا وفتير أبتو جرا أسي خنا أوروبا خنا غير يروتو أدا سنجا نمنوتو أدا زي تفتون دندز ولا كالفتك أبناتي ون وچما أدا تفتي ون دون دندز يوم أنا خيز جرات تيجا أفتي فراكنا فوتو تكتين قاتمالي يوم جاربا جرات ولت ريتا لفأك كايرو آتي بخنا تتيمو دندز سيغالي أما فكيني سعودي تنتو اندنديسو مقالا نسي مربوش يجور اندنديسو يجور هاي خيستو دبي بيا قدت تسن بيا أوروبا لان قطايت بيا فرنجي تنان قطايت تن خيست التيزني لاقنا بدينا فترة بدينا هراتا بشورو لاقنا بشورو فترة بشورو ناجا يا أخي هجو آدان بيزيستان هجو آدان خلاص قرسيستان أبان فديدك إيه هابتاتو كفاية وان برو فدا وما تك أفا بيزيسان ولينا هاي وما تك أفا مو نمني وما تك أفا كمي بيزيسا أولي يا أخي بر خطابا لين بيزيستاني برسلو ما تاتن وانا أدى تجرى نقادين تو كوغم إثيوبيا دكي وهي لا مالتو ديما لفسنتي نياتا مو ميشا الكترونيكاتي مو ميشا ماكيناتي مو ماكينات مو وان أدى خنا دورة تشيك غوري أتشي بودا وان سلا إسا باسورتي مالك أساسا فندو غوري چون أكمت يونين خيانين قوانين بين خيسي يونين سيني تجاري خون خنان هدور قوم هدو راجر خنا دربو هدو جر نمني خون قوجتي خطرباني را خقوجا لما لما تاسي چاينا ديمو جر nama asii Itoophiyaatti nama asii Finfinnee san keessatti fatara nyaatee Waashingitanitti laaqana nyaatu jira. Hay. Hawgalaaltu huccuun inni uffatee deemu huccuun kalarri isaa biyyeedha. Kan akkanaatti jira bara. Zigala. Ati immoo uffattee maal taate akkana jechaa deemte siisanuu isa waa takka illee hin qabne haadha rakkoo fooqa rakkoo siin jaabara. Zigala habibi. Obbadii. laal hojjedhu obboleetiitii hojjettee hoo dhiirattiin kannaa hin je'in waan dhufteef beekuu danda'uudha qabda. Dhiirti ati heerumte san haqashii teessirraa fuudhee keessa kaayatoote odoo sii hin gammachiisne boorsaa kee fuudhee fannifata faadha. Kan libbisti kee dibatu faadhaa jira. Kan huccuute uffata kee kana fuudhee ittiin suuraa kawwaadhaa jira. Dhiiraa sagarree jira warra huccuu aadaatiin suuraa kee dhadhaabbatu jira. Akka intalishee Arsiidhiiftii fi intalishee Harargeedhaatii fi intalishee Jimmaa fakkaatu faadhaa jira. Yaa dhiira tan areedaan deemtu. Hanga wayyaa intalishee Wallaggaatii fi intalishee Shawaadhaan agarree yookaan fuuldura dhufte Allahu yaa alamu.
sigale hanga dhiirti teenya ifsal istu takka geesse geenya jira qaanyi tuni qaanyi kanaaf biyya dhuftan biyya namaa hogga dhuftan isinii kophee miila nu arkaan jeena nama isin dura jiru jira laala nama isin dura jiru jira akkataatti deemtu beeki ama faranjiin yoo fakkeenya amma UNHCR biyya faranjii isin fide baadiyyaadha isin qubsiisaa bara baadiyyaadha isin maaliif rakkoo akka gartuufi waa hunda akka gartuufi sigalee achitti rakkoo ta'e hiikkatteeti wanni taate tolchaa Hussein Maddaafaa eessa qubsiisanii beektanii Kanadaa haa ta'u malee baadiyyaa qubsiisanii beekaa mazraa qubsiisan achitti jireenya isaanii ilaalanii maal jaanii isaanis achitti waa hunda wanni jaaniiti booda achirraa kara magaalaa kanatti ol siqan jechuudha. Faranjiin UNHCR dura hoggasi qubsiisu akkam nama tokko akka carraadhaa wanni godhaman irra guddaa isii baadiyyaa qubsiisa. Sigala. Isinii sanuu biyya namaa kana ture kan biyya namaatitti afaan hin baratin isinii waa takka illee hin beekne. Huccuu uffattanii ban naman taatanii bara. Yoo keessi kee duwwaadha. Sigalee kanaaf warroottan injiinarootaa jira isin dura kati eeggadha. Injiinaroota hin dubbanne ka guyyaa tokko si afeeree garteemi. Sumaa kana na harkaa Facebook irratti beekameedhaaf na harkaa jettu garteemi. Kottu mee habiibtii teenya baga nagaan dhufteeti kottu mee habiibii keenya baga nagaan dhufteeti kottu. Jaanii si afeeran hariifni beeki dhaqi. Jaanii hosse afeeraniiti ati huccuu takkitti guyyaa dhiyoo suuraa ittiin kaate san malee hin qabne sanii isaan bira dhufte san malee hin qabne asumatti meeqasi jijjiirataniituma garteemi kos suuraa hojii kanaa siin jaan. Sigale kottu kana hojii taanaa siin jaaniituma asumaalaan si garafan jechuu tura. Sigale ummata khataraa jira warra hin dubbannee jira. Sigala warra hin dubbannee jira khataraa jira qabeenyaanis dandeettiidhaanis wama hundaanuu wanni taanee jira. Kanaaf suuta ja'a hogga biyya namaatti irraa takka hogga dhuftan suuta ja'a. Sigale suuta hay maalakum yaaqii arrumaan tana dhufneetuma arrumaan tana qilleensa irratti ol ba'uun hin jiru bara. Ilmoon takka hogga dhalattu arrumaan tana haatee hin ceetu bara. Fiddaa meeqa garteeti bara. If jala fincaantee fincaanisii gubee hudduun tun hundinuu akka haniidaatitti waadamte achi kasitti fincaan san keessaa garteemi oduma itti ilmummaan sunuu fincaanisii san dheessiti. Garteemi ilmummaan sun udaan achitti udaante san dheessite jechuudha maaliif na tuqa jettee taphochuu jira. Maaliif sunuu baruu raayee tokko jechuudha oduma ittuuti afraniin deemu eegalti. Afraniin hogga deemu irratti hoottuu narraa dhiqqee jettee si boochi. Hoottuu narraa dhiqqee si garsiisti bara kaakkaan godheetii jira hoottuu sin jetti bara. Baradhu si galee kana jechuudha. Amma irra guddaan keessan dhiirti takka tan haffaasaadhaan guddattee jira. Dhiirti takka tan haffaasaadhaan hin guddatinii jira. Si galee amma madaalummaanuu dhiira haffaasaadhaan guddatta kana bultiidhaaf hedduun jaalattu. Maaliif kun rakkoon agarreetti dhugaadha kun beekama. Dhiira if jalatti fincaanaa ture fincaan kun isa gubaa ture kana jaalatti. Maaliif rakkoo arkee jira si galee haatiinis akkamitti if jala fincaanteetti watkootu buusaa tana keessa. Si galaa kanaaf jireenya kana keessa waa hedduudhaa jira. Si galee amma warroota na harkaa jettu suni dhiira na harkaa jiru kanatti seenteeti achiisii ulfeessee biraa kuta. Magaalaa biroo jijjiirata maqaadhaa fi magaalaa isinii jijjiirata. Maqaan isaa yoo achitti Feesal yoo ta'e magaalaa biraa dhaqee Hamzaa baafata. Fakkeenyaaf akkasii gaa biyya Arabaa tana akkas jaanii
maqaa hunda jijjiirratan jaannamni. Jaartiin Feesal jettee barbaadaa oolti. Inni immoo achitti Hamzaadha. Sii galee biyyaas ni jijjiirrata. Akkuma amma namni keenya kan Oromoodhaa ana min Somaal jedhee kanatti biyya Arabaa tana keessa Somaalummaadhaan jiraatu jechuudha. Akkana jireenyi akkasii hundaafuu hangana eega waliin jennee walis bohaarsinee obboleessa keenyaanis rabbi si haa jajjabeessu jenneen gahaadha na fakkaata isiniis bifa dandeessaniin inboxii seenaatii rabbi si haa jajjabeessu caffee keenyaa jaadhaan akkasi karaadhaa bar wal barsiifachuudha qabna yaanaas feesbuuka qabattanii saniin taa'inaa kaa hay bar assalaamu alaikum waggaan isin jabar hin deebistanii laaltanii tuma cal jettanii bar yaa akhi nageen feetan jechuudha isiniin kun namni waggaa assalaamu alaikum jee wa alaikum salaam saboo lakkaanii kunniin jira namni salaamatan deebisne beek nama lubbuudhaan hin jirre aw bikun mayyit aw bikun naim nama akkasii ta'e jechuudha akkana teessee yoo salaamtaan deebisne kee baada ummata akkanaa kanatti immoo hoodhaa Itoophiyaa tanaan deemadhaa jennee kam hayyoottan keenya beekumsaa fi kana qabu hunda fuudheeti Abiyyiin mana hidhaa keessatti ol darbe. Abiyyi wallaalaadhaatiitu arraan tana lafarra deemuudhaan jira jechuudha. Hangas takka Ameerikaanis jabeenya isaa garteeti isa deeggaruudhaan jirti. Ameerika jechuun sharmuuxaa bara. Ameerika jechuun sharmuuxaa beeka. Isa deeggaruudhaan jirti. Hanga isa mormaniiti. Boodarra Abiyyi deeggaranii jiran jechuun amma Ameerikaan. Oromoon ammoo jabaachuu danda'uudha qabda. Ameerikaan Oromoo hin feetu. Ameerikaan wanni isin jibbituu jiraate Oromoodha. Oromoo tan hin feetu isin. Oromoon jabaachuu danda'uudha qabdi. Jabaadhu. Nuti Ameerikaan nu wajji jiran jedhanii hin jiru Ameerikaan si wajjin. Ameerikaan isinii miti Tigree sanuu hanga jala deemeeti. Tigree miilli laamshoo sii garraan jalaa fudhate miila. Sigale kana wanni Ameerikaan jibbu jiraatu Oromoodha. Oromoon jabaachuu danda'uudha qabda. Yoo Ameerikaan na haa jaalatu beet addunyaan nu haa jaalatu beetan jabaachuu danda'uudha qabdan. Tana godha akkanumatti tetteessaniituma harka mataarra kaayattaniituma amatuu daawun ji'a kaan daawun maarree daawun amaaraa daawun maarree daawun jechaa hin oolina. Mastu goye China olina hojiidhaan agarsiisuu danda'uudha qabna. Akkasii nageetti naa jiraadhaadhaan isinin jaa yeroo gaarii qabaadhaa fayyaa nuu taha sa'aan xiyyaas geessee jirti waqti shuqul geessee jirtiitti nageetti